Miidiyuma kijibaa afarsa. Miidiyaa kijibaa kana gartee waatti kan kijibaa afarfamu kana waliin diliin itti deemti. Waalumma jar oofi gaabba oofi gudiinsi dhufteeti. Haa'ulaa il-yahuud kasiiruun kasiiru istimaa. Esh lilkadib. Sammaa'uuna lilkadib jaaban Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ummata akkaan kijiba gartee dhaggeeffatu. Sigalee ummata akkaan kijiba dhaggeeffatu. Akkaaluuna lissuhti ya'akuluuna alharaam arrishwaa. Malaammaltummaa jaabarsanu. Malaammaltummaa maarree min taatee akkana. Hii. Abba atuun xaaramnee malaammaltummaa irraa dubbata. Sigalee ati hanna dhiiftee dura. Ati hatuu dhiiftee manni kee eessa kiraa keessa jirta moo ni ijaarratte? Abbi abba akkaawuntii tee ta biyyaa ta biyya alaa yoo cheek godhanoo akkaawuntii tee yoo cheek godhanoo ta biyya alaa eessa jira maallaqni kee eessa keessa? Ani damooza umaan qabuu damooza waa xiqqoo nyaadhaa minaamin minaamin alaa yaaboo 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 wanni garii waa gaarii miti beek wanni garii waa gaarii miti waan ja'u rabbii sammaa'uuna lilkazib ni beeytaatuu siif galti sammaa'uuna lilkazib ummata akkaan kijibuma dhaggeeffatu akaaluuna lisuhti yaakuluuna assuhtu huwa alharaam haraam nyaatan gubboo nyaatan oofiga malaammaltummaa jetteen maqaa das jaammoo malaammaltummaa maqaan isii das jaa afaan oromootti das jaa galee malaammaltummaa maali mala mala dhoodhooni galee akkaaluuna lisuut warra gartee haraam nyaatu gubboo nyaatu ta'anii gartee hin agarree hin agarree ta'anii gartee ahbaara sheekootii walaa maalii tatta'anii gartee kun akkanaa humaan qabu fidi ciibsanii suma taatii sheekootii irraayis qeensii fi gartee ahbaara gartee yahudaa irraayis si galee abbaa nafsa abbaat jaan abbaa ከአልጋ ላይ ወደኩ ስንቴ ወደክ ሲገሌ ከአልጋ ላይ ወደኩ ተነሲፍ ገልቴት ዚናን ጎደ ህጉሜ ገጎት አንድ ሁለቴ ሶስቴ በቃ አንዴ ዮጄ 550 ና ዮካ 1000 eegas booda dilii irraa dhiquu deemaa beekan sigalee dilii irraa dhiquu deema sheekninis waan fuudhe fuudhe way ati moo wati rabbiin siif dhiisaa yootis ati teetun inumaa nagayaa sigalee sheeknillee eega waa fuudhe booda sheeka bara 1000 jirra barana mee afifoo ay dhaaphu mee sigalee teetun laaftu teetana bar du'aa uummata akkaan dhukeetti kaafna haya boo du'aa uummata akkaan dhukeetti kaafna yaa sheek yaa kabiir gululee akka kiyyaa kana sigalee kabiir gululee akka kiyyaa kunillee taa'ee duba gartee dhukeetti kaafna wii du'aa uummata akkaan dhukeetti kaafna ati moo ta warra hadiraa sigalee way isin deemaa kasala qabsiisaa hojjaa danfisaa jannata kophee seentan yaa obboleessoo bara bashaqqaa yaa obboleessoo sintee waddakki አንድ ሁለቴ እሺ ያው ይጨመራል ገንዘብ ጨምር ሲገሌ idei akkaaluuna lisuutiin akkas akkaaluuna lisuuti warra gartee haraam nyaatu warra guubboon lafa balleeyse allahu akbar allah aangoorra taa'u gartee wooma gartee harkisanni sansalanni isaa neetworkiin isaa gubbaarraa ilaa jala wali jira jalarraa ilaa gubbaa deema sansalanni maa sansalata kana hin jirre eessa jirallee quba qabani si galee silaa gartee makluuqummaarraa osoo kaaliqa taani leeba ati gubboo ida fudhachaan bullee jaan sila si galee makluuqa gaa eessa beeka daanyaa ta'us pirezidaantii ta'us xaqlaay ministeer ta'us waan fedhe haa ta'u eda isi ati gubboo fudhanne akkaawuntii ta'e si galee mana taa'ee ni beeka hin beeku makluuqa yoo basaasa ergee gartee jalat nama godhe qofa gartee idan akkaaluuna lisuuti abba dubbira kuti dubbii fayin jaa'uuka yoo sitti dhufan yaa ergamaa kiyya sa'aan nu geesse fayin jaa'uuka yoo sitti dhufan fahkum murtii godhi baynahum jidduu isaanii eenyutti dhufa yahudumaa gizee wal dhabdeetti dhufa wamin ajaa'ib dhaggeeffadhu mee yahudumaa gizee wal dhabdeetti dhufa rasuulatti salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jedhanii yahudaa banii qaynuqaa banii naziir sigalee qureyzaa yoo fedhan gartee madiinatti dhufan wal dhabanii Murtii nu jidduu godhi jedhaniin. Yoo feete Quraanaa murtii jidduu godhi. Yoo feete immoo arii yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Khiyaara, ikhtiyaara qabda, filannoo qabda. Ahaa. Tanaafuu namni gartee biyya kaafiraa tokko keessatti sigalee kaafirri yoo murtiif gartee akkana akkanaati mee waan shari'aan teessan jettu nu jidduu godhi yoo sin jaan, yoo fete ni gootaa, yoo fete deemaa jettee ari'uu dandeessa. فإن جاءوك waan kanarra wal dhaban. Sigalee فإن جاءوك yoo sitti dhufan فاحكم murtii godhi بينهم jidduu isaanii بين اليهود بين الكفار. Sigalee أو أعرض yoo feete أعرض irraa garagali. عنهم isaan irraa yoo fete irraa garagali, deemaa nurraa jiin. Deemaa kitaaba keessanitti murtii godhadhaa jii yoo fete. Deemaa jii yoo fete. Sigalee وإن تعرض yoo irraa garagalte عنهم isaan irraa فلن يضروك شيئا waan akkasii godhuu hin danda'an. Yoo irraa garagalte waan akkasii godhuu hin danda'an. Abshir. وإن تعرض عنهم yoo irraa garagalte فلن يضروك شيئا umaa si godhuu hin danda'an. وإن حكمت dhaggeeffadhu maas laal waan jiru dhaggeeffadhu mee Rabbii سبحانه وتعالى. الله أكبر, الله خالق agartee samii fi dachiin tun haqarra dhaabbatte, adlii awoo. Dhaggeeffadhaa yaaboo, yaa warra arrabni keetilleen haqa dalaguu qaba, harki kee haqa dalaguu qaba, laayifiin tee haqa dalaguu qabdi. Ilaaladhu, kuni akkana ilma biyyaati, ilma kutaati, shanyiitiyyaa, saba kiyyaa maareen hin jirtu. Abbaa, dhaggeeffadhu qajeelatti. وإن حكمت yoo murtii goote yaa ergamaa kiyya فاحكم murtii godhi بينهم بين اليهود وبين النصارى وبين الكفار بالقسط أي بالعدل haqarratti murtii godhi, haqarra murtii godhi. Sigalee haqarratti murtii godhi. إن الله rabbiin يحب ni jaalata المقسطين nama haqa dalagu fedha Rabbiin. حتى بين الكفار kaafira jidduutti haqa dalage. Kaafirri yoo akka malee si godhes, aboo arat bikka tana anaatu akkana godhe jee haa dubbatu mee miidiyaan kee gabbee. Sigalee akkana maali miidiyaan addunyaa jibbaa hate speechii gartee hafarsuu malee maali faayidaan isaa mee? Mee faas kenni faayidaa isaa, faayidaa inni qabu as kenni mee? Miidiyaan sabaa fi saba waliin dha'uu, shanyii fi shanyii waliin dha'uu, biyya taanii fi taan waliin dha'uu, dalagaan isaa tanumaami. Tanumaami dalagaan isaanii irra guddaan miidiyaa gartee. Tanaaf miidiyaa cubbuu, miidiyaa kijibaa wanni jennuuf tanaaf. بدون استثناء tokko kaka isaan baafne, tokko kaka isaan baafne. Miidiyaa gartee ahlu siyaasaa kulliin baaxil. Kulliin isaanii baaxila, tokko addan baasin. Sigalee jibbaa ummata jidduu kaayu. Jibbaa hawaasa jidduu kaayu. Jibbaa kaan kaan jidduu kaayu. Ummanni gartee akka waliif fiigu godhu. أليس هذا مصيبة؟ أي شريعة shari'atamtu kana jedhe, shari'atamtu gartee jibbaa kana wal jidduutti naqaayatti. Tanaafuu baaxila gartee ni beeynaa jechuudha. Ni beeyna. فاحكم وإن حكمت وإن حكمت yoo murtii goote فاحكم بينهم بالقسط. Miidiyaan gartee haqarra dubbatee ee wanni kanaatun taate gaafa kanaa boo saba keenyaa sirrii hin jirre boo baaxila ni jaa gabbee. Sigalee eeboo bikka tanatti saba keenyaatu kana godhee ni jaa hin jiru, hin jiru. Askanni kaa, askanni kaa kajee fi taariika askanni askanni isin jeboo. Awurooppaanis bikka tanaatti gartee nuutu kana godhee, sigalee Putiin nuu jala deddeemee gartee hiraar isa kaayee jedhanii gabbaanii gabbaanii dubbatanii gabbaanii kas jedhanii. Egaa Ameerikaanis nu dullattii gamasa ergee Chaayinaa biizii godhee bishaan gubbaa bikka tana dogongorree jira, ayyoo guddoon dhaquu hin qabdu minaamin oof. Egaa ta biyyaatis akkasumatti ta cufaa akkasitti bikka tana dogongoraa ibidda qabsiisuu qofa dalagaan isaanii. Sigalee ibidda qabsiisuu bani aadam jidduu, sigalee qowmii ibidda qabsiiftu. Miidiyaa jechuun bar ibidda qabsiiftu jechuu. Sigalee akkana وإن حكمت yoo murtii goote فاحكم murtii godhi بينهم jidduu isaanii بالقسط maal irratti? Haqa irratti, walqixxummaa irratti. Eenyu? بين الكافر kaafiraa fi kaafira jidduutti haqa dalagi, kaafiraa fi muslima jidduu haqa murtii godhi yaa ergamaa kiyya. Hin jiru, wanni akkasii hin jiru. هذا هو الرب, هذا هو الرب. Kana Rabbiin سبحانه وتعالى samii fi dachii uumee ilma namaa kanaan samii fi dachiin tun haqa irra dhaabbatte. Lafa tana osoo haqni jiraatee zulmii gartee namni kana booyaa boo dhiini gad naqama, dhiini gad naqama. Seera gartee Faransaa fi maalii fi balaaqalaa gartee dimokiraasii jedhanii tumanii ummataan biizii godhan. Sirna kanaati, sirna haqaati, dimokiraasiin sirna haqaati. Way alla, kijiba, way kijiba, أعوذ بالله. Kijiba afuufuun gaarii miti. Dimokiraasiin gaaf tokko fadlan haqa ta'uu dhiisi, zulmii irraa hin deemne takka. Dimokiraasiin takka haqa taatee hin beektu. ومن العجائب, dimokiraasiin takka haqa taatee hin beektu. ما سمعنا في آبائنا الأولين. أعوذ بالله. إن الله ربين يحب ni jaalata المقسطين, nama haqa dalagu jaalata Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkasi gali biraa asirra dhaabnaa. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Rabbi umrii isin dheeressu. فتنبهوا. Sigalee ibiddaan isin oowwisini. Sigalee bikka gartee nagayaa waa oolii, bikka nagayaa oolii rafi nagayaan. Sigalee waan nagayaa dhaggeeffadhu, rafi nagayaan. Sigaltiimi abba, sigaltiimi waan nagayaa sammuu teetitti gartee zikrii godhi, rafi nagayaan. Sigalee jibbaa namaatiin hin rafin, jibbaa saba tokkootiif hin saniin hin rafin. أعوذ بالله. Nagayatti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.